Nagaa keessanii jara keenya, nagaa akkam jirtu? Fayyumaa, nagumaayii, fayyaa keessanii, baga jiraattanii, baga nagaa taatanii, baga eegamtan isiniin jedha. Isin jaallannaa, kabajamtoota maatii keenya kan taatanii, lafa jirtaniif bakka jirtan hundumatti nagaan araarri Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Isin nagaadha mini? Isin yaadee jennaanan dhufee mana fuula keechanii yaadee isin hawwee isin dheebodheennaanan dhufe. Kanaaf isinoo nu yaaddu? Isinoo akkam isiniin jedha. Nullee nagaadha, Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Isinis baga nagaa taatanii. Kanaaf warri maatii nu taatan otoo barbaaddan immoo maatii warri nu taatan like gochuu, share gochuu hin dagatina. Jajjabeessaa inna yoo danda'ame prankii tokkoon irratti hojjedhe dheetani anum bira oolte, garuu maarbeetii deemteerti. Akkamitti kana hojjette? Sa'aatii kanatti biddeen godhama dheen qawwux godha. Na hordofaa isiniin jedha. Gaafa dhufte immoo ma danda'ame irratti na aarsanan gubaa akka dhukkubsachaa jirtu nan beeka, garuu beekaan godhaa isiniin jedha. Like gochuun dagatina, share gochuun dagatina. Commentii keessan immoo yeroo biraatti ilaallee isin dubbisna. Egaa waan hundumaatti immoo hafaa jiraadha isiniin jedha. Baay'ee isin jaallanna, baay'ee isin hawwina. Qaawwituunoo, qaawwituunoo, qaawwitu sarraaf, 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 sarraaf hin jedhaan. Kanaaf nadhaas isiniin jedha. Kanaaf nu hordofa, nu qalbeeffadhaa isiniin jenna. Kanaaf waan hundumaa keessatti immoo baay'ee tokko isin jaallanna. Baay'ee isin jaallanna. Kanaaf nu hordofaa isiniin jedha. Gaafa isheen dhufte immoo irrattan hojjedha irra prankii yoo na danda'ame isiniin jechuun barbaada. Kanaaf nu duuka bu'aa. Isiniin jedha. Dhufteerti, dhufteerti. Bani. Ola ba. Naanni Biddeeni qaba. Maanni. Iddoo sa'aatii kana moo? Maal jechuudha biddeen sa'aatii kana maal jechuudha? Guyyaa maal hojjechaa oolte? Guyyaa maali? Maal sa'aatii biddeentu banaa jiraatu malee maal? Sa'aatii kana rakkoo. Sa'aatii 3tti barbaadde, akkuma barbaaddetti biddeen naa jiraatu. Sa'aatii 3dhaa yommuu sa'aatii meera silkii? Mee sa'aatii nama meeqa? Sa'aatii 2 ta'e. Meeqa kun amma sa'aatii? 2 walakkaa. Sa'aatuma barbaaddetti bakka xafaxxafteetu wal fiduudha. Maal xafaxxafteen qixxaa jedhama? Taadaa maal kun hanqixxaatii miti? Eh? Dubartii sa'aatii namni hojiidhaa galutti qopheessitee nama hin eegdu maal? Ani koo beela'ee tan hojiirra ooleen koo dhufaa jira. Sa'aatii kanatti Misaa siif qophaa'e. deemsaa nyaanne hojii. Taadaa kan misaa sa'aatii 6tti nyaadhe kan. Maarree amma morbaanni geere. Amma halkan keessaa sa'aatii 3 ta'e. Sa'aatii 2 walakkaa sa'aatiin kun. 2 walakkaa maaltu godhe sa'aatii 3? Sa'aatii 3dhaayi. Sa'aatiin amma 2 walakkaa miti. 3 sin jedhe. Maal ta'a reeshi 13 yoo haa ta'u. 13 yoo ta'e korra 3tti rafuun qaban. Rafi kabeen naqirna nyaadhu siin jedhee si karadheere rafuun qabadaayi. Ati koo akkuma barbaaddetti sa'aatii 4tti sa'aatii meeqatti sirra goota biddeen? Guyyaa maal hojjechaa oolte? Guyyaa nan ciise. Akkuma Si biraan dhufe achi dhumnaan nan dadhabee nan ciise xiqqoo. Achi ga'ee habsiitii buuseen ciise achi Kanaaf halkan ga'ee. keessaa sa'aatii 3tti eelee irra gootaa jechuudha. Maali waan ta'e? Taa'uu hin danda'u. Teecha fuudhiste fumaan rakkadhe. Maa rakkadde? Maa jechuu barbaadde ture? Amma hin dubbatin natti waqa. A'a. Na dhawfii. Na dha'uufi. Sinnaa uumu'an. Amma na rukuchuu qajeelteeri? Taada. Maata ishee biddeen tontoo baadhee taa'ee si eegeera adawayya. Guyyaa irraan guutuun jedha guyyaa. Guyyaa amma si biraan hin dhumne ani. Guyyaa na bira dhufte misaa fidde malee maal hojjette? Misaa fide nan taa'e kaachi takka taa'ee dhufee. Teecheerta hoo teeche immoo sa'aatii kana akka galte maal irraan godhi? Akkan galee nama absiitti too buusee too mukaa irra godhan maani ciqiciqi. Isuma dhaqxe isuma dhuftu sama absiitii buuftee nuyi. Haa absiitti buusee si bira dhufee takka taa'ee achii dhufee. Jetta ka gana reef. Gana reef jetta ka erga sa'aatiin barbaade jennee sa'aatii barbaade sitti toletti. Midhaan mana dhabamiin malee hin beeleenati malee maal rakkattee qola. Beela'eera kaa nama giseen dhufu san beela'e. Erga beela fide amma immoo waxiin hoo isa nyaatta kaa biddeen mana jira kunoo. Hin nyaadhu amma. Hin nyaadhu maal malee. Sarumaa bakka ati sa'aatii barbaadetti bakka akka barbaadetti annee dhigaa. Yookiin ati immoo bakka hojii oolee ani mana keessa hojjedhee si. Yeroo Oromoo si muggichiisa waan ta'e. Muggichiisaan jedhi si. Dhadhaa'uu fi sirma. Waxiin hoo isin mee sirmaa ati. Waxiin anatu si ho'isama. Waxiinis anatu ho'isaa biddeena. Maal kun inni ciqiciqitaa sarara qoome si dhukkubaayii moo nagaa qabdaa? Siisi dhukkubaa irra natti Siisi dhukkubaa fayyaan qaba fayyaa qabannaan hojjedhee si eegamni. Sa'aatii Akka sadiitti dadhabeeru hin beekta kan zamoona kan natti hin toliin hin beekta. itti toloo baate yoo rakkadhe. Ganama irra godhuu irra dheen irra godhe koo amma yoo toonii si maftiin qaban ture garuu ganama toshireen toshee malee waan jiru nyaattee bulun bulta sila. Waan nama ta'e haa ta'u ani waan na nyaataa maal fanan hin jenne. Amma kai biddeen naa kenni. Waxiin hoo isa taa'e waan maal ni waan ta'e. Ganaa sa'aatii si ganaa ho'ista. Lakki waxii ganaan ho'isaa biddeen toshee. Maaliif taate akkas? Istoofiin nu gubatee har'a. Nu gubate istoofiin maal goota? Wanti hojii hin jiru. Gubatee istoofiin nu dhugaa. Guyyaa toon dhugaa waaqa toon guyyaa wanti hojjechaa jiru abdi kee hambal bal jedhan hin baba'u. Ati ulee na barbaada jirta argina. Dhugaa booda na dhooftan naa ta'u. Na dha'uufi hin qaanoftu. Saabna akkasitti Hin qaanoftu na dha'uufi. hin qaanoftan maali? Dullaan na dhooftaare. Taadaan maal hojii barbaadde? Dhugaa waaqa istoofiin nu gubate waaqa abda kee habu bahe istoofiin nu. Ati biddeen yoo nama toshitaa harta miti istoofiin nu gubatee har'a. Amma kan lakkise kana. Akkoo eenyu rukutuu biratti Sobaan naa kan lakkise. maal jechuudha? Gadhis bee. Naan haasa'a. Amma biddeen naa kenni kee. Istoofiin hin gubate waxii maalitti si isaan jedhee. Sabni gubate Ee dhugaa. Kiristoos irra waan ta'an sodaadha abidda kee aboo'e. ibidda maali? Atoon guyyaa waxii itti hojjechaa jiru. Yeroo biddeen san si fide waxii san hojjechaa jiru. Achumaan akkana yoon ga'u waan ta'e shunkurtii itti nannaqee akkana yoon ga'ee jedhu abidduma kee balbal asii ol jedhuun arge Bayyesuus jechaa dhaqee dhaqee dhaamsanii sodaadhee aaruu kee aaruudhuma ol faana aarii baafadhu. Ulee barbaaddee jechaadha mana. Ulee barbaadurra lama aaruurra takkicha aariifani bakka. Biddeen maa yeroo Sitti tokko makini aartaani sitti makini. quba tokko yeroo namatti qabanii quba meeqatu ofitti qabamaa jedhani. Ani beeksisa wallaalle. Eessa na dhoofitamee na dhabee eessa na rukuttamee? Eessa na rukutta? Ee Maal kun kan keetii eessa na dhoof? sidhaa sitti agarsiisute. Eessa na dhooftaa? Hin qaanoftuu ana rukuttaa? Qaaneffattu hin jedhin gini sitti mena sittin. Maal natti himtaa jedhe? Sitti me gini sitti me. Maal balleesse? Maal balleesse? Maal balleesse? Sa'aatiidhaan qopheessinee gimna. Sa'aatiidha ishee harma Sa'aatii harma 3 malee ta'uu biddeen yoo na toshee beekaa? Ishee. Engadda sa'aatii meeqatti goote? Ingatte yaaduma barii ka'ee toshurra ganama dandeen koodheen galgala toshee yaaduma. Har'a immoo waan biddeen boris hin toshu bor waldaan deemadhee toshi maaltu Ani ta'e? sinnaa gini la. Sinna. Sinna. Sa'aatiidhaan qopheessinee mana waltan deecha hojiin hojjettu. Ani hojii hojjetu waan. Ani achi hojjetaan oollese wajjin mana rifeensaa rifeensaa aadaan oollese faa achi oollese wajjin amma miti anas biraa dhufe. Eenyutu ragaa keetti mana rifeensaa haaduu keetti? Atuu atumtu kun atuu Hattuudha. atumtu hin jedhe suma. Haa ta'u lamaan ni nyaa'u. Lamaan ni nyaa'u. Haa biraankii irratti hojjedheera nagaa jedhin jira. Meera biraan kee? Biraan. Prank? ለማንኛውም Prankii narratti hojjettee yoona biddeen maadha shitattee nama biratti na caqacaqtaa akkanattu rirsan qabachuu noon jiru akkanattu isaatii ati immoo Dhagaadhaan hojii kee nyaadhu ishii. Hojiin mana nyaadha. Qo'achi na gadhiisanuu maal fakkaata harka na gadhiisee harka na dhukkuba. Nagaadhaan. Nagaadhaa obboleewwan keenya jirtu fayyuma. Hojii keessi faalaatu waan. Jedhiin kaa maal eessa? Silaa nan deema kaa dhiisee maal naa godhattee naa dhaabsite nama biratti. Nagaa gaafadhu. Haati kana illee irra godhu itti mi jiratti. Nagaa harta obboleewwan keenya yoo fayyaa keessaan yaa'anii jira galata Waaqayyoo nu jirra. Baga jiraatte isiniin jenna. Narratti hojjete soorsaan. Boo'uyyuu keeraam xiqqoo shinnaafe malee. Hojii kee argadhu ishee. Hin boo'in, hin boo'in. Haati kanaatii miti waggaa dhirsu rufaa dhufu qopheechanii eeganiiti. Gaaf tokko tokko koo namni hin dadhabaame akkanatti maasuuf taate. Ani koo nama nu dhaga'ama malee sirriitti sitti iyyan ture. Akkamii waan ta'e. Ana moo isa ulfaame as ilaalaame silaa maal ulfa birqii gootee nutti agarsiistaa achi qabadha. Birqii gootee ulfa. Birqii Birqii gootee kennaadha koo. Kennaa sagamu. Kennaa Waaqayyo. Gootee birqiidha moree sagal sagal nutti agarsiiftu. Faara dhagaati. Faaraadhaatu kan nu farda. Ammas kana anaaf kukkurii ka'uudhaaf hiree. Akkuma nama booda akkanatti baatadha maalti si gashee ammasiin. Ati nagaadha miti? Qochi nagaadha. Laala biddeentu isheen fe'uu godina harrabsa harraba isaa haa qabu laala. ኧረ በስመ አብ፣ ኧረ በስመ አብ። Qixxaa nama biddeenuma normaliidha. Sanuu sii kan biraan gara godhan kan kaameraa kan sii qabsoortu. Mul'atu lakki. Koottaa nyaataa isiniin jenna obbolawwan keenya. Kunoo biddeen akkana fakkaatu ishee dhufee soortaa mucaa godina haaromsa biddeen biratti. Gadi maal dhugaa dhugaa. Wayneen gojoma wayi. Ani garuu aareen jira. Yaa waan biddeentu ishee reef dhufee waan inni na arrabsee dhuma sirriitti agarsiisu malee. Amma kana fakkaadhee kaameraa irratti yeroo mul'atu sheemis hin qabu. Maal gootare? Sheemis hin qabu maal goota? Bannee haa waaqna baase. Nyaadhu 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 nyaadhu. Dhuguma nyaadhu. Kanaafuu akka jammarattee itti cufadhu. Raba kee haa qabu waan inni waan jedheen ta'u nama biratti maqaan sin arrabsu. Naa gootee itti naan nyaadhu. Inni haalleedha biddeenni. Waa fayyaa nu ta'a. Akkanatti na arrabsitaa hojiirra Sin oolu. jaallanna. Sin jaallanna. Na arrabsaa oolte ko. Na arrabsaa oolte. Ciao ciao. Na arrabsaa.